कारण ही था डर ज्यादा। mana ajaa'iba baay'ee bareeda kaaree 60 irratti jira qumatiin isaatti illee baay'ee shaggaadha na paarkingii makiina illee ni qaba iddoo green illee ni qaba kuna akkuma ilaalu itti jirtuun kana manichi baay'ee bareeda masaraan isaallee baay'ee ol ka'aadha baay'ee ajaa'iba ijaarame bakka naannoon isaallee mana baay'ee bareedetu jira. Baay'ee mana bareeda. Randa sana. Inni kun barandaa dha akkuma yeroo kumatii baay'ee kumatii qaba. Manni kun mana. Inni kun saalona guddaadha. Saalona guddaadha. Baay'ee bareedaadha. Xaaraa isaatis. Inni kun immoo gara manyitaa guddichaadha. Manyitaa guddaadha baay'ee bal'aadha. Kun immoo gara baay'ee eeggannaa jira. Maamoo kalli qaba. Hundumti isaatu baay'ee bareeda. Iddoo alatti dhiqatantu jira. Inni kun immoo kilaasii kan ijoolleti. Inni kun kichiniidha. Kichinichi hin gattamamne. Kilaasii kichiniiti. Kilaasii tokkodha. Kun immoo shaawara alaati. Waliigalatti kilaasa lama qabaa kichiniidhaan alatti mana baay'ee bareeda. Gaarii 60 irratti kan ijaarameedha. Wanti isaa kan guutameedha. Qumsaaxinii fi kichinii qofaatu hafa.